اوكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اكم بلتن اكم اولتن بك جرتن هندتو سلامتان تيا دان اوني الرابقاتي اسم برها جيسون جا ورسين تولي شير قرآ قنما نملي الدورة في التجارات شو ملتيسا ورد اقيسا وليد الدبر سادة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قولي قولتني بولي بولتني اسنون دينو بقجراتني نسين جاوة. عليكم السلام. اوكي فياتا لايف الراديو تنببني جرا اكدر امام والاركان جرو هقوني واجد جباتني دبتشو مرباتي سي رفيتين دبت دا واني امة ارمو دا ازا برمي الاغور افت اسباني دبني تمو ديم ديك اقابا دا يرو نما خيسير خون يرو اكا غارت ديبين افلال لخيسات تورين وبو لدي قرن جنو وري وبو داتيس وري ورانا هو قنوس وري ورانا دي قروس يرو ديبيني كارت افلال انكيس يرى ابي يامدي في بيبين او بيدون انفستي قد انيتي وعالم الرت انفستي قد اجراني واني لمن تك ورمو الدقود وراس ونسخن مدرانو دلقات راني لما فا تعاسا وبو غرغارو في تعاسا وبو را خيسا سيناني خيسا ديگو وان برباچس هند خفلي وريگو برباچس هند بافني تعاسا وبو را خيسا سيناني خيسا ديگو وان جون ديما داجرا ورن خون نميد دولا فنگلو هوري في باسني مالقا باسني عساو بودا خنا خيسر راديغو فكاتني دي غراج اما فكاتني مالك اواسني اكوا وبو غرغارني افكيسني دي بي ان تاوزندز خمان تبا مالك اواسني خيسر راديغو وانجو كارور خنا وني مانتر او بيديو يو خافي بين بانن ديماني جرتو خنا غرور اف على في خيستيس ورا دياسبورا جرو خيستيس ورا بيجي خيسو خيتيس سبورو تفكيسني ورا أسباس نيجر ورا نمبر وان سبورترز أوف أولا فكيسني أسباس نيجر وان كان قلبي الآن لقي فدا قلبي الآن دياسبورا خيسا هل كان والجي بي بي أوجين تاعن قيا أمو دي قرتو تا وبود آخر راتشي آنو تاني غافا غرغار سبوسا جان دروبوسن غافا خنقود آجان دروغودن إسان وان كنقول أنيف غولي دا كمان غولي وان كنقول أنيف كمان نمني خينيا يووا لفاخي ايتي هاي أبول وردي قراجة بادا هوري انغن واسي أكتي بكون داواي وبورا دوبتا چيما دا أكت سيجي اي إيتي جرتون دا فوده إفرا غنقا إيتو إيتي بيخي شرتو إيتي ورانا واهند غنقا في إني ونما مالك خفلي سيني وبو غرغاريفو إيتي خان أركت شورا في زمني زمنا تكنولوجي دات على خنا نمني هندي تكا وبو دي قران بلبل جران الكتا إتي دولتا فون تراكينج خناني بكا كناجرا أمان دبسي هنو دكاتي فودا جان قرشي خمتا كخفليتي odeysa guutu arkate waraalo summa oromoo dhaa galaafachaa dhaa jiraa jechuudha bileekii waan kana I don't know namni yooni critically yaaduun dandeenye waan akkanaa kana baruun danda'u namni keenya hamilee dha qaba hamilee waraana fi gargaaruu hamilee woboo jabeessuu dha qaba ummanni keenya ka'eeti hamilee dhaa waa godhu ka'eeti hamilee dhaa waa haasa'u ka'eeti hamilee dhaa ciitii baasu eenyuun namaddii jiraa namni kun maaliif kana godhaa دوبينسا ايسا ولتدا وانجو يادو هندن دهو جتشو وان كان
warreen maallaqa kafaltaniis, warreen maallaqa namarraa guurtaniis, warreen asirraa bilbiltanii waraa bilisummaa Oromoodhaa qunnamtan, hoggantoota qunnamtan, hoggantoonni qunnamamaa jirta illee waan kana deebi'aadhaati itti yaada. Eenyuun na qunnamaa jira? Maal godhu jira? Akkamitti diinaan reebamaadhaa jirra? Basaasni eessaan seene? Maaliin miidhaan nurra geesse? Icciti keenya eessaan baatee waan kana deebi'aadhaati if keessa deebi'aadha itti yaada. Warra asirraa bilbila bitee waraanaa ergee maaliin si erga? Waraan sanyii tokko gudbifte. Ameerikaa gudbifte bifte. Kanaan si haayaa malee hin jiru. Arra eessii jirta bakka kanaa jirraa tarkaanfii kanaa fudhachuu deebnaa kalee tarkaanfii kanaa fudhannee boru imalli keenya karaa kanaa jeeti icciiti jirtu hin dabaase jechuudha. Namni keenya uumarraa qulqulluu. Namni keenya uumarraa qulqulluu. Oromoo rabbiin akkas godhee uume. Akka icciiti qabachuu hin dandeenye akka wal amanan akka namallee amanan godheeti rabbiin kun uumaa rabbiiti rabbiin akkasitti uume jechuudha. Jarri piipiidhaa kanatti faayidaa weeti nu seenee nu diigaadhaa jira. Dhiyeenya kana wanni harargee baha keessatti waan kanaa walitti hidhaadha. Waan kanaa walitti hidhaadha. Amma dubbaddeen ture. Warree waraana kana gargaaraadhaa jirtan deebi'aadhaati dhaabbadhaa itti yaadaa. Warreen waraana kana qunnamaa jirtan warreen qunnamamaa jirtilee deebi'aadhaati itti yaadaa jirtu. Garuu arraan tana daameejii akkamtu gahee miidhaa akkamtu gahee nu hundinuu waliin laallee arkaa jirra dhagaatiis jirraa jechuudha. Arra warreen maadhee jaarmayaa ciccimoon amma bakka hedduudhaa qabamee jira. Een qabsiisa. Kanuma isin kalee hoggana jettaniitu deemee qabsiisaadhaa jiraa jechuudha. Kanuma isin kalee hoggana waraanaati hoggana waraabessa warra wateetu keessa deemee guursisaadhaa jira. Eenyu sabboonota Oromoodhaa bakka jiran hundatti qaqqabaadhaa jira. How do you feel now? Warreen kalee maallaqa ala kanatti ergaa turtan mee maaltu isin dhagaaman maantan? Hubannaa takkaan malee waan san gootan osoo itti yaadin arra hogguun sabboontonni Oromoodhaa qulqulluu waan takka illee hin billeessin. Hogguu nama kanaan deemanii ganda keessaa guuraman maaltu isin dhagama yakka akkam goonee jettanii yaaddan? Nama raasuteel keessaa qabame kana lakkii lolarra qabamee jeesii mormuu jira. Nama raasuteel keessaa qabame. Hoggandi waraanaa hoteela keessaa qabamuun sun ifiifuu gayaadha obboleeyyan keessa. Nama waa yaaduuf nama waa'ee waraanaa beekuuf. Hogganni waraana hogganu magaalaa Walakkaa Raasuteel keessaa qabamuun maal godhu achi dhaqe? Silaa barbaachise silaa magaalaa keessaa caasaa ijaaruudhaaf barbaachise nama ergata. Nama bakka buufata. Sanuu hoteela hin qabatu dhokateeti dhoysaa dhaawwaa ijaara jechuudha. Maaddee magaalaa ijaaruu barbaade jechuudha. Garuu wanni ta'e hogganni waraana hogganaadhaa Raasuteel keessaa qabame. How? Dandamaa nuuf fakkaatti mee ijoolleen daa'imni ni beekti. Ijoolleen daa'imni hogganni osoo maal godhuutu Raasuteel dhaqee Raasuteel keessaa qabamuu danda'a. Marroo faal hoteeyyaatani bar hogganni waraanaa yoo hoteeli jiraate something is wrong. Waan badee jira. Namni keenya ala kanaa emotional ta'ee ani sanu maaliif hin aarre namni waraana fi jabeeffachuu barbaada. Akka waraana isaa cimuu barbaada. Akka humna ta'uu barbaada. Diina isaa mo'achuu barbaada. Diinagdeen nuti ala kanaa baafnu achirra ooluu qabdi. Diina miidhuurra ooluu qabdi malee diina jabeessu irratti yoo oolte dogoggora hamaa keessa jirraa jechuudha. Maal inni asii baasu yoo dhaqee indirect kan piipiidhaaf dalagu taate nama piipiidhaaf dalagu gargaaraa turre. Nama piipiidhaaf dalagu dabil ejenti tahee woboo fakkaate hoggana woboo fakkaate diinaaf dalagaadhaa jiru gargaaraadhaa turre jechuudha maallaqa keenya baafne. Kuni qabsoo riphee lolaadhaa keessatti dogoggora guddaadha. Namni keenya ammallee taatee tanaan boodallee irraa barachaa jiru. Kanaafiin irra deddeebi'ee dubbachaadhaa jira. Taatee guddoo kana boodallee namni keenya irraa baratee saboo maal taane kalee maaltu golgoonutti barajee irraa barachaadhaa hin jiru. Kanaafiin irra deebi'ee dubbachuudhaaf dirqame waa hedduun dhagaa warra faarsu gartee warra
sirrin gurba aderti kabani dani amantan dirajira haralge ba khisa almost all in all namota qaqawr badin hunda qabani jira namota qaqawr badin hunda warren جارماوي دلغو في خوات كلم بين اللي انو سنتي بك هدوت قابني قابي تير اجرا مقالا هرما خيسة تمالتي مقالا ادري خيسة كارسا لانجي خنو هم دي خيسة قارا ملتا خراف نسكريت مالتي قرسو الرائي قلي هنگا قامنا خرادر عرطوتي Oromo meka kabame warre nanno sani khan nage sani beta. Khana enyu tu kabsi saad ajira. Enyu tu midar ranga ajira. Yojenne. Khachi kabajuru chala warre ala khana nama samfandi gode ekonomikali gargare halim jesefi sarka khisa kabaye chode. Jalannu jibbinu warre ala khana halim jesef sunis midda oromo rage si khana isin len harka khisa kabdar. بيكم سانتاتو ولا لانتاتو اسنس اود خيسا ابدني تشو ور على غنا مالك اباسي غربا خنا وراجع اجي غرغاتو القران تكمل شكي تكمل تشو اوكي ايغا دوغو غور تكته تك اومه تاتي هوتيل تقبمو دا سمبود سلا دوغا جرتو بني افدوب ديبني اتيادو دالو تسبو مال غراتو ريني سنله افدوبن ديبن افدوبن ديبن نمني خين دو غرخيسه تر ادا نمني هوري ترغاتو رنا ما كانت جنن افدوبن لي ديبن يا دون دندني املي توفرجو لك يا ققبا لك يا كسي لك يا كسي اما سكس غونا اكس غونا كوني افوا فرك افيتين اف غلافه تشولج حركه خيتين اتومان افي اف غلافه تشول وني تا داجرا awonni ni sida moren ala khana woden ala khana akana mazaba chabet akana mazaba chabet namni takka qabsoro hette tak maqabar bada khin qabsa e yumma khisawo daf dine geda khin qabsa wonni namni qabsawan uga daf qabsa haqaf qabsa نمني على جرو قبر ما جالين جرو نمني على جرو يوتك كاتب لسما ما تعرفيني كبا نجان دلقتا اجيتين دعايا دو نجان شراكتي نجان المان برسيفتي نجان جرات اس كيس تيسي مقا جو اللي غاري جستوتي نجدون اس غاري دامت غاري دامت لماذا مقعه برباد في الليك ابساون غاري دامت مقامل برباد مقامل برباد ور مقاقب ور دو افان جسن ور دو افان جر ور اران دو ابرون دو لو لخن سيني خيسان بمو خيسان بو جسنتو اتلي عادتشو قبل اتلي بونو قبل اسا رافكات امه تخيت خجبون ماليف برباد جس ماليف دغا جرت ولي هما اديم دغا جرت ولي هما لفخايا دا يو ديمون دندين ماليف ماليف امه خينا هييسا ميسف نوبليكي امه خينا مسكينه ابا المان سغلي ابا المان كوني المان رافوني يو هيسفنه غمچو قبانا غمچو قبانا كان وني تاجر بخيت وني بي خيس تهجر وان اكناخن كوني بل إنان سجنتي فميت في مراديم سركا أورميت بكي مديرو دراتي بتميل كوان هرر جيبا تميل كوان بيبين هرر جيبا تميل كويت خنا كبتيس جدوغلتيس ياتيس إردي بني بل إنان غورو راديم من إردت إنفستي غوراني إردت إنفستي غوراني نموت اما نمو فكاتن على هيس بي هي سايس قبتني سبونوتا مالك عم بتني اكا ورانا خنا خيسا ديغو اكا خيسا حملي ورانا قفسي هركه خنسيس
keesay irratti dalagamuudhaaf maal dheeyni millions miliyoonaan abiy ramadee waan kana diiguudhaaf deema. Miseensa wajjaarume kanaa kan diyaasporaa jirtan watch out ifilaalaa emotionaalii fiiguu osoo hin taane dhaabbadhaatii ifilaalaa maaliin godhuuf jira dhaabbadhaatii if milladha. Kana dhaamuun dhiisu warra kana dubbachuu hiyyaaf caffee raammis akka waraanni kun hin gargaaramne barbaada. Caffee raammis gurbaan kun hoteelatti hin qabamne gurbaa lolarratti qabame hoteela qabame jedhee uummata keenya hamilee cabsuudhaaf deema akka hin gargaarre. Ani waraana bilisummaa Oromoodha dhageettiidhaan hin beeku irraa hirmaadheetiin qooda fudhee wajjin beelee dheebodhee beeka. Warri kana naanjuu kuni warra takkaa dirree rakkoodhaa san dhaabbatee hin beeyneetu ala hataa'ee narra murteessa. An at least rakkoo isaan qaban san waan hin keessa tureef ni hubadha. Laalaan isaanii nadhagamti. Waan achi tureef waan hin beeku. Warra takkaa dirree san dhaqee hin beeyne warra alba kanaa lallabaadhaan qabsaawate viiva hubo jechuu qofaan if dhageessuudhaaf maqaadhaaf iyyuutu ani deebi'ee caffee raammis akka huboon tun hin gargaaramne barbaada. Tanaaf yaada akkanaa kana baasa akka uummanni keenya huboon gargaarri barbaadaaf maaliif hin barbaanne? Akka hin gargaaramne godhurraa maaliin bu'aa arganna? Uummanni keenya akka mirga isaatiin falmanne akka rafu yoon godhe faayidaan tiyya maali? Garuu dhugaa tana nama waliimuutu hin jirre. Wani kan dubbadhuuf nama dhugaa tan akkatti ol baasee lafa kaahuu beekuutu hin jirre. Kun ni so'aata. Kun maallaan jan qaanfata. Kun lakkee anuu qaama warra maallaqa guuruu kanaa maqaan nama daadha so'aata. Sumuunii takka namarraan guuru kennuu malee. Garuu wanni uummanni keenya kennu kun waan isaan kennaniif san waan isaan yaadanii nyaatanii kennaniif san achirra akka ooltuun barbaadaa jechuudha. Kanaafiin irra deddeebi'ee dubbachaadhaa jira. Emotional ta'aneetuma. Caffee raamis balaaleffadhaa maali? Caffeen akkana jeeti balaaleffadhaa. Caffeen kaleedhaahu dheengaddaahu bara Eertiraa waraanni kun Asmaraa jechaa ture. Yes jeetiin jira. Wanta ambar. Waan kiyoon yoo hordoftan waan amma irraa haasu kan amata kudhan boodaas ittiin boona. Maaliif waaniin dubbadhu kana itti yaadeetiin dubbadha. Osoo itti yaa kun lafaa keessuma rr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 
O pidi asmaraje e timbo na mantan. Yes, o pidi asmaraturan. Warra maqaad abaatin asmarra gale xeesa harki sagaltamii saddeed daawad ibsaato kicha malee hundin warra isiiran o pidi war. Akkasiin. Jari hundi barka asmaraa gale kun. Hundi isaanii 98 actually daawad ibsaa malee. Hundi warra Finfinnee gale OPDO araarsuu biqilaa fadhaame atoomsaa fadhaame walii duruma guddummaan gale isaan irra maali ministeera keessa jira dhiye mootummaa keessa OPDO asmaraatii gaafaan jusees I was right sirriidhaan jechaa ture jechuudha waan hin jee ittiin qaanfadhu itti mataa gadi hin qabadhu yeroo hunda itti yaadeetiin dubbadhu itti yaadeetiin ja'a jechuudha kanaafiin. OPDO asmaraa jechaa ture amma duraanuu woboon jaalatu duraanuu kanaa warri naannoo warra takkaa dirree qabsoo dhaabbatee hin beekne warra takkaa maatiin isaanii irraa miidhamtee hin beekne warra aluma kanaa afoosha irraa maallaqa walitti qabaa maarree maallaqa walitti buusaa kanaatu qabsaawaa nama godhaa jedhanii warra yaaduu jira qabsu warra eega biyya alaa bahee dammaqe. Warra eega biyya alaa bahee bayyanatee saboo idaa Oromoodhaa idaa Oromoodhaaf horri kunu kan falmaa ka'eetiidhaanis falmaa. Fal Oromoodhaaf falmuun yoo duraan si keessatti unkuramtee biyya keessarraa falmaadhaa jiraatte well tan diyaasporaa dhuftee eegaltu tuni
tanımasa da öğret. Sevgili. Sıla diyemem te o soğuk absoğuk otu bir yer rabatı. Yes. Tek kulles rafladım. Tanım o diaspora asadı o kaysetti. Kanani kaysetti. Kapso egeleni zarraf jantuni. Zarrafi amarat fakatti. Amarri amara fukara iske guara unu ujengar. Tejarti bir adete gebeti. Mene dubaçı kutu eddebiye. Koy biçha, koy biçha işçana. Mene ti ol debi ayetçu. Akas fakatti. Teysen tura mantan. Vori diaspora kaysa. Guja kaysa kapso egele kapsawat he. Mahalak oli pasa. Akas gora aje yuhuni. Ani. Adun itu sen, adun no amar sana fakat, tera barri amar aku kara es keguaru loje, jitu selalin amar amar sen, aku sana fakat. Kanafu, warnen huri kay sembaften, hopefully, hurin baften akka bakgai residi olu, abdi rangkau, isi guni baftenir, akka orang ni bersumba robot ayot awam itu ni fullan, akka yo beli kongko dan betete nyatu. Akka mila lafande bin kokhob e khatu akka qalaba fi daftara qabatu akka han sulaq qabatu fi tiyadni ni yatni baftnis wodi wasi badin qabda akka wonni baftan kun achir isni olum barbat akka bakka khinti fi isni go tartiba akka arka dinan gel akka arka dinan gel Wadah yang kedua amayit gurba akan gergaturan, gurba udah akan gergaturan. Wadah tergelar hamil insani, wanuman aman jekan hari itu melcis, wanuman aman jekan, khairum orang muda khairum orang makhluk kejawatu, akhij muiadni irguram melcis, badi bergerak caranjur. Garu acchi khaisa, wadah bekhanijur, wadah bekhada, ummat as dugur sani, amfajis sani. Huri umman ni bahasa kan akka gerti dinaf all warta isi jirai cu. So, we need to work up. Hirri barra khawu daga. Yani khi amma sukun isnif galu da buda ammal chis. Naibi akka bila tili nabuchu mal chis. Garu ugan jirtu irra gahu daaf teysa. Wai amma sukun warren amma wankan ugo ajirtan irra gahu daaf teysan isnif galu daaf teysa. Ta shakit kallin kabu. Akka boda chaffe rams wankan ji ejra. Dubat hijra. Malik, itu dia macam jiran jadi. Iradi macam jiran. Itu dia macam ajaran. Itu dia macam ajaran itu. Sebentar orang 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 hirut era apa kerja kerja sultan. I appreciate. Walau sebentar macam kulutan, kerja sultan. Galatak abdan. Ummat khaisan bra galatak abdan. Garu Hugu dugu gur khaysa sentanis. Debitani abu dugu gur rejirra wani gur althusun sirrid amiti ummata khayn. Huri sirra gura jirru dugu gur ambaka kanadak ee dor kabahe wilini sirri fanna jittani as debitani ummata khan tillay mundir kamo. Instead of khatani namana gama kabil lay suraf yukha lola yukha lalabad an turif rabu suraf iyurra Adib itu ni, boleh ni dari nebadir. Aduh, Quran kata bahaya nor kabeh, bahkan tanya gergarat. Atur le, tifa manu Quran. Aje itu ni, siapa? Tifa manu Quran itu ni, ummat akhir sirif. Amanamathun murt, siapa? Jo akasingone hero hundahu ituft, ituft. Warden huri baftenis. Horihi ya kan, namun itu kan nukun fude tertiban gelman nafkah. You have to gelman nafkah. Namun ummat ramal fudkois, amanan ummat rabil lepas ini fude kan berkesan ingin gahfi. If gahfudu, umman ini merges gahfud cura, siapa? So, namu tegaltu fikhistu warren warana hukgan tanbiya khaysa warren ala khana warana ujjin bifun fitinu hit awalittik abdan warren chaasa hawaasa khaysa jartini ummatan ragargar sigura da jirtan makawo wadatin wani naskun istif gal
ومن خي نيل وري قراءة دادات نموت الددرار وران غرغرا يرتن يعني خي يكون سنيف قال يرون تيسني كريتيكالي اتيادني وانغوتن ترتيب انغوتن يرون سا امانتن وران خي نخي يروس غاغا مربوسون انقمنو امه تخي هي يساس غاغا ابا بيرربوسو هنقمنو وانغونون داو ترتيبان اتيغوني يا دقمنا قام سي خرانتناتي فياتا ادا يرو غاريك أبادنا نغان تورادان سيدنجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.